kan godaan dubartootni jiru. Obsa guddaadhaan Waaqa wajjin turu. Kan kee garuu isaan keessa addaa. Yaa Maariyaam ulfinni kee guddaa. Yaa Maariyaam ulfinni kee guddaa. Walaloo afuuraa maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkotti ni amanna ameen. Nagaa araarri jaalalli Kiristoos isiniif haa baay'atu. Maatii Waaqayyoo akkam jirtu? Nagaa keessanii nagaa kootii galata Waaqayyoo. Akkasuma hordoftoonni chaanaalii Laliitu nagaa Waaqayyoo bakka isin jirtan hundumatti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani nagaa kootii galata Waaqayyoo. Har'a immoo akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti mata duree walalootiin deebi'ee jira. Waaqayyo gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru ameen. Mata duree walaloo kootii gaabbiidhaan deebinaa mata duree jedhudha. Waaqayyo hunduma keenya waliin tahee iccitii dubbii isaa hundumaa ifa nuu godhee nu gorsuun nu barsiisuun fedhaaf jaalala Waaqayyo nuuf haa ta'u ameen. Gaabbiidhaan deebinaa. Gaabbiidhaan deebinaa. Gaabbiidhaan deebinaa dura keetti kufnee si waammanna uumaa bannee akka nafne. Egaa yaa ilmaan namaa takkana caqasaa lubbuu keessan oolchaa gaabbiidhaan fayyisaa. Lubbuu keessan oolchaa gaabbiidhaan fayyisaa. Hunduu cubbamaadha hoo qulqulluun hin jiru. Akka kufnee nafneef nu haa gargaaru. Eenyurraa barreetii jennee yoo gaafanne boo'icha Addaam sanas osoo too yaadanne. Boo'icha Addaam sanas osoo too yaadanne. Yakkanii turanii Waaqayyoon gananii kan gooftaan obboome balasii nyaatanii. Lapheedhaan yoo gaabban qabaniitu baay'ee gaabbiidhaan fayyanii araaratu tahe. Gaabbiidhaan fayyanii araaratu tahe. Maataa osoo taanee boonyee gara Waaqayyootti galgalaaf ganamaa kufnee dura isaatti. Lapheedhaan yoo deebinee dhiisnee wanta hamaa maaliif hin haarofne nutoo Waaqa guddaa. Kan samii fi lafaa barruu isaatti baatu daangaa tokko malee baraan kan jiraatu. Kan uumamni marti maqaa isaa sodaatu. Kan amma du'aatti baay'ee nu jaallatu. Kan amma du'aatti baay'ee nu jaallatu. Eenyutu yakkinee meeqamtu qulqulluu gaabbiin osoo hin jirre jireenyaaf hin mallu. Abbootiin kaleessaa Waaqatti boohanii imimmaan isaaniin algaa kan ciisanii. Daawit faa fudhadhaa boohee hinqiffatee Waaqa uumaa biraa dhiifama argate. Hisqiyyaas kan duhee boohee yoo kadhate umurii 15 gooftaarraa argate. Umurii 15 gooftaarraa argate. Maaltu hin yakkinirree tasumaan argamu kan gaabbii nuuf kennee inni haa galatoomu. Kanaaf garba kan taanee ilmoo badiisaa akka nutti hin cufamne yeroodhaan mannisaa. Akka nutti hin cufamne yeroodhaan mannisaa. Yohaanis dhagahaa nuuf labseera gaabbii jechuudhaan dubbatee jijjiirradhaa qalbii. Gooftaan yoo lallabu mootummaa isaa dhiyaachuu argachuudhaaf jirra bara baraan gammachuu. Argachuudhaaf jirra bara baraan gammachuu. Mataa keessan dhaqaa lubatti agarsiisa. Inni abbaan dhiifamaa hundumaa nuuf dhiisa. Jechatti kan ture gooftaanoo dubbate. Kana booda yakki hamma hoo fayyite. Kana booda yakkiin amma hoo fayyite. Of eeggannoon jiraadhaa gaabbii of qabuuni. Dhugaarra jiraadhaa soba lagachuuni. Lammata yakkuurraa of eegaa kadhadhaa. Akka fayyitaniifis abdiyyee waammadhaa. Akka fayyitaniifis abdiyyee waammadhaa. Warra dubbiin lamaa kan amantaa hin qabne jibbuu obbolootaa malee kan gooftaa hin beekne. Shakkitootarraa of eegaa hadaraa akka hin nyaatamne warra Waaqa garaa. Akka hin nyaatamneef warra Waaqa garaa. Jaalala baasiyoo jaalala barsiista hoo amantaan waloomaa. Xiqqoos guddaanis walqixa laalama. Kanaaf gaabbiidhaan akka duraatitti imimmaan hadhignu kufnee miilla isaatti. Imimmaan hin hadhignu kufnee miilla isaatti. Waaqa akkasiis qabnaa harjaha baraaraa dhiifama kan kennu hanga bara baraa. Hanga dhala kumaaf kan godhu dhiifama. Waaqa akkasiis qabnaa waa'ee isaatiin hima. Waaqa akkasiis qabnaa waa'ee isaatiin hima.
Kanaaf kumnee martuu gara mana isaatti boonyeen immaaniin ilaallaa barruu isaatti nuuf dhiisa hin dheekkamu waadaa isaa hin diigu inni namaaf du'ee ilmaan isaatiif dhiigu inni namaaf du'ee ilmaan isaatiif dhiigu. Abbootii keenyatti dhiyaannee nuti yeroo hundumaa isatti himannu badiisa hundumaa mana isaatti seennee iddoo aarsaa guutu ergamoonni waaqaa goofticha faarfatu ergamoonni waaqaa goofticha faarfatu. Sin jaalladha gooftaa yoo jedhanii faarsan sin jaalladha gooftaa yoo jenne afaaniin tasa fakkeessuudhaan hin jiru fahinni. Deebi'aa isatti hojii keessan maraa lallabaa amantii dubbii qofas miti raawwattoota tahaa dhiifama argattaniif hunda ragaa bahaa. Abbootii kabajaa yeroo hundumaa kabaja laadhaa fi ulfina habbummaa kabaja laadhaa fi ulfina habbummaa. Edaa hanammanaa kan cubbuun kufe kan baay'inni badii karaa natti cufe dhugaa baay'een gaddee keessi koo miidhame baay'ina cubbuutiin afaan koo sidhame akkamiin kaleessaa waltajjiirraa faarfadhee har'a hunda dhiiseen waaqa koo dagadhe waan jedhame sanaa dagadhee waan hundaa ija jabaadhee tan hojjedhe waan badaa. Kana yaadeen beekuu jabaataan obsee har'a garuu cubbuun kaayyoo dhabaan tahe obseheellee hanii kan qabsuraan fagaate tarkaanfii tokko malee gufuun na rukute ol jedheen ilaaluu baattadhee akka koo osoo lakkaa'ame danuudhaan cubbuun koo kanatti ofii yaaduu obsehee jabaataa garuu hammoo gaddee garaan koo na nyaata. Gaabbuus baay'iseetoo garuu hin deebine guyyummaa cubbuu hamaa dalaguu hin dhiisne ija namaa dhokadhee dalagus wanta yara garuu maquu hin dandeenye ija gooftaa dura. Anaafoo gaaffii deebii dhabe cubbuun kiyya hamaa laphee kiyya qabe maqaa keetiin bahee horadheellee maqaa cubbuun boolla qoteen hawwaale kaahaqa. Burqaa kiyya gogsee joora hona keessa cubbuudhaan si dhabee faayidaan waaqessa arjummaa kee yaadee hin galle ani gaabbii dadhabeera cubbuun harka koo na qabii. Amiin galanni waaqayyoof deessu haadhasaaf ulfaata fannoosaaf haa ta'u hanga bara baraatti amiin. Laphee hundumaan deebinee cubbuu keenyaaf itti qalbii jijjiirrannee fuula isaa duratti jireenya bara baraa akka argannu akka nu gargaaruuf fedhaaf jaalala waaqayyoo nuuf haa ta'u waaqayyo isin haa eebbisu eebbifama. Fonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Fonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Fonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Fonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Arraaf bareeddee yoo gabbattee karaa addunyaarraa diddibattee egaa yaafoon koo taasa taate egaa yaafoon koo taasa taate fonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Fonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Galaarra fadhee lubbuu lubee gooftaan na waamnaan hin deebiidhaabee waa'ee kabajaa narra darbee waa'ee kabajaa narra darbee fonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Fonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Laguuf kadhannaa dhorkitetta.
laguuf kadhannaa dhorkitetta. Lakkii afaan koo haa dabadhu na salphisuu fi qalbifadhu. Lubbuu koof jedhii sirreeffadhu. Lubbuu koof jedhii sirreeffadhu. Bonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Bonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Dhugaa jannistee soba baattee gooftaa uumaa kee irraanfattee guyyaan kee dhumee sitti dhiite. Guyyaan kee dhumee sitti dhiite. Bonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Bonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Bonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Bonkoo lubbuu koo maaliif mitaa? Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Laguuf kadhannaa dhorkitetta. Amiin. Na kakaasee kan na jalqabsiisee kan na xumursiise Waaqa tokko kan ta'an Waaqa Abbaaf, Waaqa Ilmaaf, Waaqa Hafuura Qulqulluuf galanni ta'u har'as yeroo hundumaa bara baraan. Amiin. Bonkoo lubbuu koo maaliif mitaa?